Namni Ameerika irraa dhufee yeroo jalqabaatiif naa dawwale Ustaaz Naadir Hamza. Yaa obboleessa kiyya jedheen. Ani warra soddaa keetii biraa kabaja jaalala qaba. Faamiliidha akka obboleewwan kiyyaatti ilaala. Viidiyoo akkanaa kanneen irratti hin dalagini. Rakkoon biyya kanaa hamtuudha. Ani immootu abbaa ilmaaniti. Jiraachuu barbaada. As keessaa akka itti bahu hin qabu. Oromoo taatu gaaf duraatuu nu dhiiftee kama follower illee qabnu kama dhageetti illee qabnu kama humna keenyatti rakkataa keenyallee gargaara nu maammasiste as keessaa baafte. An Oromoo biratti illee dagatame. Rabbilee biyya waggaa 10 biyya kana na dagate. Na dhiisi yoo dandeette walumaa gala sagalee nuu ta'ii jedheeni keessa dhaqee rakkoo jirus itti hime na dhiisi illee itti hime. Dheengadda illee isin bira dhufee murti guutoo ani hin sodaadha jedheen. Ina hin sodaadhaan tun bar lubbuun hudduun hin baatu. Namaa walitti bu'uun barbaanne hin sodaadha. Bakka ani hin jiretti nani maqaa kiyya akka hin dhoofne ashmuurri akka xaxxanan goone jedhee deema. Eeda itti deebi'ee rabbiin malee nama sodaadhu namni na nyaachisu hin jiru feemasoota rakkoo kaayiroo awwaalee jedhe. Ila an baqataan biyya kanaa yoo harka irraa qabaadhe malee harka narraa hin qaban. Tap tap naan godhan. Copy link naan godhan. Follow naan godhan. Follow narraa hin qabdu hin sobdi hundi ishee. Angillee jarri rakkoo mana murtii gootti himattu qaqqabee ilaale. Follow goone jette. Wallaahi wallaahi follow nama hin gootu warri biyya tanaa. Rakkataa meeqa yoo xiqqaate 10 ol gargaaree guyya tokko namni birrii takka natti kenne hin jiru. Shaara arba'iin kunoo mana Hamzaa Faadura ta'a. Achitti gizee namni dhufeetiin asli hin rakkanne jedhu birrii dhibba dhibba lama lama waan qabadhu kennuu diddee liqqeeffadhee suuqirraa namaa kennaan. Ustaaz Abu Safraddiin gaafadha, Sheekh Sharafiin gaafadha karaa san gubbanne argaa oolan. Afoosha isaanii keessa hin jiru. Hulaa UN hin beeku. Afoosha jarata bakka 100 jirtu sana hin beeku. Markaza isaanii ka bakka 100 jiru kana hulaa isaanii hin beeku. Karaan keenna garagara, riskiin keenna garagara. Abbaan yoo isin sagalee taatanii fi Ameerikaa deeman duraan illee namni deemaa ture, karaa illee deemaa ture, hinaaffaan qabnu nuti deemnee geggeessina. Maa deemuu dhabne jennee hin boonnu. Sponsor ta'uu dhabne jennee hin boonnu. Yoo nu dhiisan hoo akkuma guyyaa dhiifne kanatti hidhamu. Okay. Akkana Kaayyoon kiyya kana. Abshir abshir ji. Rakkina itti jirtan ni beekna. Tanaan duraanuu osoo achi jirtu osoo ati jirtuutis anis murtiinis warra kaayiroo san haa dhiisnu jennee osoo ati jirtu maaliif rakkina waan ilaalli beekna. Ammoo namni garii waan jechaan tanaaf isin ta'uuti insha Allahu ta'ala solve godha dubbii kana hin baay'isina. Doktorinis waan information ga'e malee waan dhiiraaf hin fudhatin badiidhaas hin fudhatin maali? Nuti ilma namaati hanga dandeenyu isin warra kaayiroo nuti dhiisneeti warri biyya alaa jirru warri gartee community connection qabu warri nuti jirru kuni waltaaneeti ooqa isinii taana isin isin kana rabbiin gartee najaa isin haa baasu bikka jirtan rabbi isin haa tiisu rakkina achi jiru san ni beeyna. You have a right. Tanaaf beeyta communication solve the whole in jaan communication walii galuun waliin haasa'uun waliin dubbachuun solve godha. Ammoo namni gadi gadi fitnaa fadhuudhaaf waan gadi gadi ani miidiyaa tana subhaanallah wallahi rabbi sodaachuu qabna. Dubbii asirraa cut godhanii edit godhanii kararraa fidanii wallahi المنافق الفتان لا يدخل الجنة جي رسول الله عليه الصلاة والسلام. Nama kana jechuudhaaf nama walit diruudhaaf nama gartee gamaa ganoo walit fiduudhaaf rabbi keessa sodaadha. Nuti No. ilmaan hunda ta'e asli kiyya. Laal. Amma waan tokko waan Waan dhugaa itti isinitti barate himu qabda. waan dhugaa. Ana namni biyya biraa taa'ee as keessatti maqaa biyya kanaatiin arrabsuuf ana bareeda. Ani nama hin barbaadu malee. Kun amma mucaan kun as jira nagguun kun. Viidiyoo warra attack na godhuu kana fuudhee yoo UN geeffadhe. Kunoo na ajjeesuufi jedhee yoo geeffadhe UN yeroo gabaabaa keessatti as keessaa na oofti. Anaaf naa bareeda bara. Ani hin barbaadu chirki mirkii kana. Ameerikaa baanan illee riskii maan tiyyan haa ooftu nama walitti bu'uu hin barbaadu. Dhimma biyya kanallee haa ta'uu hin barbaadu. Waan biyya kanaatiin maqaa kiyyallee akka haa ta'an hin barbaadu. Amma isinii galee amma kana Mirga qabda. Mirga isinillee qabda. itti hima. Mirga qabda. Mirga qabda. Doctor, Mirga kee eegamuu qaba. Akka namaatitti Ustaaza mirgi kee eegamuu ustaaza kana qaba. waa dubbachuu barbaada. Ustaaza kana waa dubbachuu barbaada. Dhiifama naa godhaatee galatoomii ani dallee tureera. Dheengadallee yeroo baay'ee mana isaa haasaan jala tureera. Ani yeroo turu koomentii illee babbarreessaa tureera ustaaz. An nama as bakka Dr. Asliin jiru jiru. Dr. Asliin refugee miti, UN miti. Barreesseera edallee. Dr. Asliin armaan dura eessa ture, nama akkam ture, beekanii isaa aslii kan. Beekani lammaffaas deeba. Biyya kana namni bar biyya faranjii yoo deemuuf ta'e, guyyaa biyya faranjii deemu san nama dhoofata bar. Maaliif nama dhoofata? Hicciitiin guyyaa biyya faranjii deemu san nama dhoofatuuf namni maa inni? Boru jedhaa namatti maa bar. Boru deemuuf ta'aa jedhaa biyya kana namatti. Sababbiin namatti himuu maal? Rakkoo maaltu jira? Oromoo biyya kana keessa jiru rakkoo maaltu jiraaf nama dhoofata? Adda gabbahanii nama tokkocha irratti akka waan namni suni refugee fi namni sun yookaan poolisa biyya kanaatti waliigalee nama tokko yookaan biyya Arabaati eentu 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 dhaga. Uduu biyya ambaatii sagalee fedhan ta'anii biyya Arabaa nama dhaga hin jiru. Sagalee namaa namni namaa sirriitti dhaga hin jiru. Maaliif nama tokko caaktaa godhanii, maaliif hinaaffaa oofan? Rakkoo biyya kana, kijiba biyya kana, ummanni ammootu soba biyya kana hin soba. Nam tokko achi birri takkatti asliin bar rakkataan balbala kararra taa'ee dhaqe bar nama bar waan ofii nyaatu irraa qoodee fi dabarsu tokkottiin birrii shaniin kennitu asirratti baatee halkan guutuu asirratti haasoftu tun, wallaahi billaahi dolcheen kennitu bar. Maaliif nama tokkocha aktaa gootee haasoo namni anedaa dhagaa dhagaa bule? Warri kaayiroo kana nuun ta'u, kana nuun ta'u, maal godha mucaan kun? Uf qala, uf qala moo UN ta'a moo bakka san dhaqee uf kenna moo? Mee an edallee isin jala bule waan namni haasaa bulellee argaa jira. Yeroo hunda hin nama haasaan maali afaan isa qabachuun atta daasmooraan yeroo tokko tokko maa dhufee waa isaa darbe, maaf kiraayii manaa inni ittiin kafalate jechuudha moo hinaafama tana moo asliitu daasmooraa ta'ee waraqaa biyya hundaa qabaatee biyyarra zooraa dhufaa jira moo Mee maal akkanaa goon jawaar yaa yaa garaa fi akkanaa goon mee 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 hanga dandeenyu wanna kana qabbaneessuu qabna laal. Waan ta'e ta'e miti akkan taaneef isin warra kaayiroo jiru rakkina keessa nama Abbaneetu beenee miti miti. ana Dr. Nuraddiin Lakki Suleen irraa lakki dhaabbachuu qaba. Lakki lakki Nuraddiin ana Wallaahi Dr. narraa Nuraddiin dhaabbachuu sana qaba namichi sun. ana dawwalaaf ana Itti dawwalaaf Nuraddiin dawwalaa ana dawwalaaf fira Dr. ana Nuraddiin dawwalee Suleen ana namni waan taatan jaan insha narraa Allah ta'ala. qabadha. Abshira Ani abshira maal wanna ani tarbeeyta mootummaallee nan beeku, UN illee nan beeytu, Oromollee nan beeytu, miskiina rabbiiti narraa qaba. Namicha narraa qaba, waan rabbiin natti kaateef hin beeku. Abbaan Lakki abshira barbaade abshira Oromoo abshira. achittu sagalee haa ta'u, ani yoo kabajaan bakka wal geettanitti dhuftanii guyyaa akkanaa sagantaa qabna jettan nurraa cufu jettan hin cufa. Yeroo kaan yeroo barbaade Sheek mi Sharif abbaan fedhoo sagantaa qabaate yoo eeyyama dhufee seeran kabajaan nan affeerin, nama gastii nama dhaqu miti. Na affeeri, xiqqaa ta'e guddaa ta'e obboleessa kiyya si kabaja, sirraa cufa gastii Abshira kee abshira. dhufu. Na affeeruu Abshira baatta as as. siin maradhee tiriin hin bananne. Marii nama tokkoo nan barbaachisu, sa'a barbaadetti mana kiyya cufu, sa'a barbaadetti mana kiyya banu. Lubbuu kiyyaaf immootu yoo biyya kana keessatti waa ta'e itti gaafatamaan Dr. Nuraddiin Suleeti adda durummaan Ameerikaa irra. Itti gaafatamaan isa. Ishi rabbii malee nama sodaatu qabduumi. Tiisisni bal'aan narraa haa kaatu. Nabse gadaa yaanteen. Mee ana fira dhiigaa hin qabne malee nama fira dhiigaa Achillee caalaa na achillee jaalatan dhage kumaataman dhage. qaba. Asli Sagaleen kiyya achillee tokkochi dheeytu sagalee inshallah lakki. baqataa 10,000 biyya kanaa caala habiibi. Jennaan jenne malee jiddaan jalli bullaalla. As ganaaf filaallo bakka jirtutti. Asli Ustaaza asli asirratti qoy ustaaza salli ala keenya nabi. Ayi. fudhatamaa fi kabajamaa. Oromoon kamuu akka guyyaan kana mana hin banannee, gastii hin banannee jedhamee labsii darbee jira moo kan aslii eega namni tokko akka dhuunfaatti Lakki. Akkas aslii jira keenya warra kabajamaa. taa'ee isaan Lakki bira taa'ee akkas akkas hin jenne lakki Ustaaza akkas keenya asli kiyya. ustaaza keenya Who are irraa you nuti irraa abiyyuu ustaaza mana keenya narratti hin baratin naan aslii jenne keenya ka biyya bulchaa si jiru. kabajnaa, si jaalannaa, guyyaa Jawaar har'aa ka akka manallee nurratti hin Israa'elitti banini Israa'elitti nuufillee qilee qilee argame. keessa deemee nama fuudhu kuni asli sagantaa akkanaattu jira ta'a akkanaatti jedhee tizaazii kenna habibi. Be respect akka nama waggaa Nuufillee 27 siin argame yoo baratee jedhameen tokkotti suni gartee feetu baqataa ta'i, feetu diyaaspooraa ta'i, feetu Ni warra ni biyya gaafanna bulchu ta'i, jennee feetu bara kaana garaa ta'i, kiyya laal. kottu doktora kee affeeri. Bakka hin affeeramnetti Doktor maaliif atilleen dhayna? miira keessaa Waamamuu bahi kabajaa nu affeertu hin ustaaza. dhufna. Habibi Nu doktora kiyya laal. affeeru qoyaa hin Asli kiyya baafanna asli doktora. kiyya miira irraa bahi. Mis Miira asli mi laal kuni ani waggaa laal 27 laal isinii barachuu hin laal waaqattanii isin. dhage lakki lakki dhage dhage nuti amma wanni jedhe beektaa warri feemasootni waan ni jiran guyyaa san torbee nuti baanee dubbannu san osoo guyyaa san Nuu cufanii gaariidha. Namaatu akka faallaatti fudhate malee karaa keenitti haa farrisne yaa garaa kiyya miira irraa bahi. Nutiin kun beektaa wal kabajuu qabna, wal wal jaalachuu qabna, wal gargaaruu qabna, wal dhagayuu qabna. Maal bita yaa haadha tiyyan akkamiin ta'a wallaahi Oromoon tun. Nu cinqitan wallaahi. Wanni isaa Tokko si tokko irra hin akka caalu. natti Tokko fakkaatutti gamtuma kabajaa si qabaniif gamtuma si jaalataniif na fakkaata. Akkan ustaaza keenya irraa Wallaahi hubannutti. asli si jaalanna. Asli asli miira irraa bahi. Yaa Sanumaaf na garaa kiyya miira fakkaata. irraa bahi. Miira keessa Namni beeyta namni namni gari gari fitnaa fedha. Namni gari gari ibidda wali qabuu fedha. Abboleen lameen wali bu'u. Nuti akhira zaman jirra. Zamana gartee haqni baaxilatti ta'e. Zamana gartee baaxilli haqatti ta'e. Zamana gartee aalimni jaahilatti ta'e. Zamana Yaa gartee ustaaz, haqni ustaaza, baaxilatti ta'e. Yaa garaa kiyya miira irraa bahi. ustaaz, Miira irraa bahi. Ishi. ustaaz, ishi miira keessaa bahe, ustaaz miira keessaa bahe. Saalaan kun amma warra ispoonsara namaa tolchaa ture irraa Ameerikaa jira. Ni jira. Biyya kana dhufe. Tole. Okay. Biyya kana dhufe. Doktora, I am diaspora, warra leenca sii kennu san irraa sargii qabaa koottuu naan jedhe. Tole. Amma kijiba jaalladhu na dhaggeeffadha. Tole. Ufii namne ilmaan kiyya namne waan qabnu shilinkii ababaa asirra diyaaspooraan kennitu walitti guurree uffata bitannee sargii isaa dhaqne viidiyoo jira. Hin dhufne yoo jedhe kunoo inni kan. Asli isaa Okay. akkana namni dhagaa. Ati isinummaan Ameerikaa Kanaadaa jirtaniin. Ati asitti yoo nyaata hamburger nyaataa jiraatte kottu nyaadhu yoo naan hin jedhin hin dhaqu. Amma maal si jechuu barbaade warri asliin mana nurratti bana jedhu kuni na yaamee sitti dhaquu dide. Hin banin jettee banuu dide. Dooktorri kun maaliif boyuu barbaachise? Maaliif irra deddeebi'e? Ofirraa viidiyoo itti erge viidiyoo ana attaa godhu kan lubbuu kiyyaaf sodaachisu kan inni haa ta'u ergeef. Kana booda waan akkanaatitti hin deebi'ini. Lanee si gaafnu lubbuu kiyyaaf wanni akkanaa kaxara waggaa 27 nama hiisisa yakki akkanaa kun doktora dhiisaa jedheen. Tolee naan jedhe eda itti deebi rabbiin malee nama sodaadhu jedhe. Hayyee inni rabbiin malee nama sodaadhu miti. Inni waan haa godhu rabbi isaa haa Asli jedhu. Ani illee nama dubbadha asli. Lakki akkas jechuun isaa akkasii miti. Lakki ani akkas jechuun isaa miti. Asli asli. Na dhaggeeffadha. No, no, dhaggeeffadha. Mee Dooktor Nuuraddiin Sulee kana booda waan na mufachiisu haa jedhu live dhufee rabbitti ol kenna torbaan Ameerikaa keessa haa turu inni. Biyya deport fedhu deport godha fedhu addunyaarraa dabarsa. An nama kanatu argatu. Wallaahi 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 amala biyya keessa rabbitti kenninaan waan jedhe torbaan sa'a 20 qabee fi hin galfin. Lub inni eega rabbuma inni sodaatu saniin isa fuudha. Rabbi ana dhagayaa fi isa humna qabu dhagayaa fi anaa miskiina dhagayaa in agarra. Mee dhiiraa inni itti haa deemu. Asli guddata dubbadhu mee assalaamu alaikum. Hai. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Mee dhiifama sheekha kiyya akkam nagaa fayyaadha. Dubbadhu alhamdulillah nagaa. Galatooma asli atillee ulfaadhu asin ol na galchuuf. Sheekha waliin jechuu barbaadu waa'ee aslii irratti asliis ta'e ijoollee teenya obboleeyyan keenya kan biyya baqaa jiran irratti follower 2.5 miliyoona waa qabaatani. Isaan irratti focus godhuun waan akkanaa godhaa waan akkanaa godhaa jechaanii akka biyya nama biyya dimokiraasii biyya guddattee jirutti isaan laaluun baay'ee dogoggora. Jechuun kun jireenya isaaniitiif hedduu rakkoo guddaa keessa isaan galcha. Maaliif akkuma reefu asliin jee dhaggeeffachuu ture nama follower gurguddaa qaban qabeenya gurguddaa qaban beekamtii gurguddaa qaban community guddoo keessatti afaan adda addaa beekan biyya hedduu keessa jiran biyya faranjii tana Awurooppaa, Ameerikaa, Kanaadaa, Austraaliyaa hunda keessa maaliif isaan kun gabbahanii dubbachuu sodaatanii nama baqataadhaa ka gartee biyya baqaa keessa jiru ka poolisni qarshii 500 yoo itti kennite hidha darbu kana akkana ta'e kuni dogongora. Tokko dura namni keenya wanni walii yaaduu qabu arra sponsor Kanaadaa guutu. Austraaliyaa nama geessu guutu. Ameerikaa nama geessu akka adda addatti namni walii yaadee wal akka visitoraatti akka barumsaatti akka baqataatti akka rakkataatti namni yoo walii ijaarame biyya faranjii biyya feete nama geessuu danda'a. Ijoollee tana eegaa iyyee beekamtii kana qabaatanii biyya san keessatti akkana guddatan asliin kun amma tokkocha keessa maaliif sponsor hin ta'iniif? Afaaniin Silxee malee. faya. Asliin gantuudha. Qabsaa'aan Oromoo silxeedha. Silxee taate gaafsan Oromoon ispoonsarri isin warri community isin baattan warri Edmonton tun. Yaa Silxee jechuun taate. Silxee sanii gadi. Dhageettii silxee gadi moo isinii dhugaa haga danda'u isin taftaf jedhu silxee gadi gaafa silxee taatan. Amma sagalee nuu ta'uu dide. Kana bar dhugaan kana bar. Yaa. Amaaramee qabxee baatan keessa gurguratanii. So kanaafuu ijoollee tana dura ooftanii ibiddatti darbuu dhiisaa. Yoo yaaddanii fi viidiyoon taane haasa'uu hin qaban. Waan biyya san keessatti yoo dubbatan daqiiqa 5 keessa mootummaan bakka san jiran dhufanii nama fuudhan. Kanaafuu maaliif akkas hin taane jechuun dogongora. Dr. Nuraddiinis waan akkasii jechuun dogongora. Eegumsa ijoollee tanaatiif yaaduu qaba. Har'a Asliin akkuma jette yoo hidhame eenyu isa gabbaasame? Hin jiru, lubbuu isaa isaatu eega. So force hin godhina, ijoollee achi akkana godhu dogongoraa. Kana waliin jechuu fedhe. Galatooma. Ilaal, osoo Asliin jiruutu bara Asliin jiruu Abu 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 Sabruddin illee osoo jiruutu maal jenne beektaa? Warra Kaayiroo jiru dhiisaa akka jirtutti. Warra Kaayiroo dhiisaati nutummaa warri biyya alaa jiru kuni jara kana illee wanni godhneeti nuti waan ni godha jenneeti haasofne bara. Amma inni waan Dr. Nuraddiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Doctor, wanni haroonni maaltu har'a shaartii viidiyoo jiru mina? Viidiyoo inni mana murtiitti haasayaa ture viidiyoo lama muranii na ergan. Maqaa si deemo. Muranii na ergan yoo barbaachisa hin. Okay. Eda obsi. Kan inni Rabbiin malee nama sodaadhu sagalee baqattoota isaan kaffanee jiru. Ana sagalee baqattoota miidiyaa qabdan 100,000 miliyoona qabdan, jeneraal jira, sheeriyaal jira, isin waliin taatanii ana maalu hin barbaadu. Ana Ameerikaa deemuu, Kanaadaa deemuu barbaadu, Awustiraaliyaa, biyya faranjii deemuu barbaadu. Hayyeega amma amma la doctor akkas hin jee. Eda anilleen toora gartee isaanii xumurarra ga'ee Dr. Nuraddiin haasawaa fudhateen dhaqee na dura waan jaalin beeku obboleessa kiyya murtilleen comment viidiyoo maxxansarra comment agartee hinaan jedhee hin jeeni. Laal, amma namni sagalee tahuu barbaadu yoo dhugaa dhugaa gartee kanama quubsisu taate anillee himeef hin jiru. Himicha kiyya kana keessatti illee akkamiin fudhatan ni beektaa? Akka waan an harka isinirra qabu, wallahi wallahi akkasii fudhatan harka narra gala. Harka akkana waan harka isinirra qabutti fudhatanii ammoo Dr. Nuruddin illee gartee yoo nuti gartee keessatti akkas waan si tuqu jiraatu taate anaatu dubbisa. Amma Ustaad Abu Muhammad Angaree irraa isin bira jira. Isuma kana haa ulaali. Yoo inni gartee deebi'ee ka gartee attaak as godhu taate, ka wan inni si godhee jiruus ka jiraatu taate, anaatu firaa dubbisa Dr. Nuruddin. Anaa fudhata. Akkamirraa laal haasoo kana dhiisi. Namni Anis ni fura. Anis ni fura. Dhageessee doktor. Abu Sabirtiin kiyya. Abu Sabirtiin wanni jee beekta inni maal jee gaafa geema taphatan gaafuma geema sun irraa haadhu. Ani kana dubbachuudhaaf hin sodaadhu, haqaan dubbaddaa tanuma jee. Namni TikTok edit godhee nama fitnaa waliin godhuudhaaf ani ajaa'iba jettaa sodaa. Rakkoo baqattoota Masrii Asli awwaalee jedhe, Asli dhoysee jedhe. It's okay, doctor. Ati amma anaa sirraa fudhata akkamirraa laal waan kana. Rakkoo baqattoota Masrii Asli dhoysee jedhe. Inni Asli, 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 حبيبي والله سجالا ميرا حسابي حبيبي. Amma ta'an dubbii bakka miiraa jirtu bar. Ustaad. Dubbii bakka miiraan jirtu yoo Dr. Nuruddin taate. Nin dawwalaaf anis akkas dawwaleef. Asli ammoo dubbachuun kan kee kun laal. Nuti asli Guyyaa sana miira lallabatee mi ustaada mucaan kun. Ani yoo Rabbii jaataan ani isaa jee. Nuti himatee maal jee murtiin Nuti jee irra gaadhaa guyyaa san dubbatu. Ati niin baha Rabbitti si nama maqaa kiyya kaase. Kalaas Kanaafuu achi yoo turte silaa hoggaa san dhaabsisuu turta ustaada, hoggaa san hoggaa inni haasofaa yoo achi jiraatu taate atillee dhaabsisuu qabda ture yeroo sun. Haala biyya kanaa ani Oguu nama asii tokko kaasee laal ani wallahi telefoona kanatti jiru cufaatiin deebi'a cufaatiin deebi'a ture. Ijoollee xixiqqashoo daa'ima namni dhabe dhugaa isinii muudhaaf. An rabbi irraa malee namni tokko sodaatu. Nama haqaaf du'u. Wallahi kaameera kana cufaatiin deebi'a kaameera cufaatiin deebi'a. Garuu maa irratti wanni dhageera qabrii xiyyaa. Gaafa isaan geema taphatan warri geema taphatu warri kaayiroo jiru warra waan ni qabu gaafa geema san cufuu qabanii torbaan sana garuu waan garuu san jee hin jenne hin jiru garuu bar Bakka afaan bakka yoo geemii akkana kennu godha. barbaade masruufa torbaanii haa ergu Ameerikaa jira diaspora citizen dhageeffadha namni masruufa qaba masruufa torbaanii nu haa cufu gizee inni daa'imni irraa bashannanuu fi sagalee nuu ta'u nuti mana irraa cufanna. Abshir. Nama 9,000 jiraami isinitti hima. Ani nama tokko ka kokkee qabee giiftii naa kenne yeroo tokko hin qabu. Nama isheen itti godhullee hin qabu. Mana kana immoo amalli kiyya amala fi amala biraati irraa addaa maalinni fuula sadaqaa qaba. Arjaan hundi mana kana akka waan masjiida ijaaruu kenna. Ufumaan kenna. Hin kenna. Nama waa sii kennu du'aa irra gootee fi rabbi guddoo sitti haa kennu jettaan malee hin kenninii hin jettuun. Amma isin galee miti. Kennaa kanallee yoo barbaachisaa ta'e achi jira diyaaspooraa isaa achi jiru hunda haa baankii irratti cufsiisu. Ijoolleen obboleewwan isaa soddoti muftiin faanti naa kenniti hin kenniniif haa jedhuun maftuuno. Saalaa fa'aan saahiba isin fa'aan saahiba itti dabalee warra beeku hunda asli giiftiin kenninaa haa jedhuun. Asli ammatti yoo dhiste oolu. Amma ani Asli oya asli. Maa sodaattan fida Ameerikaa jira malee waan jannata keessa jiraame. Isaaf hin baanu bar nuti. Sanii misaaf hin baanu nuti maal godhata qaala. Dubbii tanaatu laala namni ajanda barbaadanii beektaani warra onlaayinaa kana. Namni ajandaa barbaadu. Okay, okay, hayyee, hayyee. Asli Gaafa dhage asli sagantaa qaban mee immoo dhage asli dhaggeeffadha, dhaggeeffadha, hayyee, hayyee, afaan dhage kana oya, yaada afaan na dhage baasa. dhage. Komatamaan anaami yaada na baasa. Ishi. Gaafa sagantaa qaban immoo akkuma isin natti himtan, akkuma Abu Sabraddiin fa'aa natti himan, akkuma namni birallee natti himu, na tuffatuu dhiisee keessan abbaan sagantaa qabu. Tamam. Doktorii yoo doktora jechuun itti ulfaate yookiin waggaa 27 kiyya barachuu karaa shakkii qabaate asli guyyaa akkanaa sagantaa qaba. Yoo dandeette koottu, yoo dadhabde mana narratti hin baninii. Yoo namni naan jedhee ani irratti bane doktora Nuuraddiin Ameerikaa jiru guddaa kanaami miskiinni biyya Arabaa jiru yookiin Sumaalee jiru waan tuffadhee irratti bane badiin dhala badiin fudha. Osoo naan hin mari'anne, osoo naan gaafanne, osoo sagantaa isaan irratti hin affeerre na komachuun tiktookii inni naan banne, daataa inni naan guutu, nama inni naan fidu, ani kokkee nama qabee hin fidu, maaliif nutti maa nurratti mana banataa maa geemii kana jechuun bare jaartii teetii hojiillee eeyyama kiyya lalachiisii jechuun bar namni akkana gaafa haadha seenaa wajjin ciisu eeyyama doktor Nuraddiin Sulee gaafadha. Akkasiin deema. Imeelii paaswoordii akkaawuntii kiyya namni eeyyama kiyya ala hin akkasiin akkasiin godhe namni tiktookii keenaan jedhu boru jaartii ta'e hojii ta'e eeyyama kiyya ala maa ciiftee naan jechuun irraa hin deemu bar. Ee yoo guddaa ino. Amma isin gara. Anjaartii kiyya irraa yaada irraa saalaa bulaa jechuudha. Sababa diyaaspooraa Ameerikaa jiru nyaata kottu how are you? Ati nitii inni nitii isaa nun bareetee wajjin ciisa maal jechuudha? Kanatti hoo? Mee karaa biraan kun nuti asli kiyya kan nuti fudhatu nuti Doktor hoggaan hundi dhaabbatu isin jedhu dhaabbatu isaati amma. Achi dhaabbadhe. Laata namni kunuu beeki hawaasni kunuu akka itti beeku qofaadha. Hoggaa ati yoo nuti si'uu qabu dadhabne beeki waan biraati amma dhaabbatu. An dhaabbadhe wallaahi. Bas akkana kun akkana sirraa barbaada malee. Isa naa dubbisa laata ajandaa kanaa guutamee namni silaa sagalee ta'uu barbaadullee waan bira Amma amma booda waa'ee isaan kaasu jira. Hin dhiisa jira. Garuu waan takka isin gala. Haroo haroo galchine asli haroo galchi. Haroo kiyya welcome. Waadaa tokko ka isinii galu. Dubbii harootti hin deebisine. Haroo galchi biiftu. Haroo galcha. Haroo inni darbi silaa leenca kennuu dhiifte. Leenca kennanii irratti biiftu gubataa jiru doktorri Ameerikaa. Hin fuudhee haroo maa leenca ta'e. Walla walla Amma silaa. amma amriin duraa tolchi doktor hoggaan an dhaabbatu si jira dhaabbatu. Amma dhaabbata egaa waadaa walii galee dhaabbadhaa bar. Ah. Shart. Awwalu Eebba shart. sun jira. Anamma Dr. Nuraddiin isiniif jecha.